Hoggantoonni naannoo Amaaraa sadarkaa sadarkaan jiran gaaffilee hawaasaa deebisuuf hojjechuu akka qaban himame. Itoophiyaan imaammata bishaanii qabeenya qabdu bu'aa diinagdee bu'uureffatee qopheessuu qabdi jedhame. Indiyaan waggaa 77ffaa bilisummaa ishee kabajje. Akka mooltan daawwattoota keenyaa ITV Afaan Oromoorraa oduu sa'aatii kanaaf qabannee jirra. Jamiilaa Jamaal Oruchan isinitti hima. Nu waliin tura jecha gara oduu keenyaatti kan ceenu ta'a. Zoonii diinagdee addaa gadaa akkaataa karoorfamee milkeessuuf dhaabbata chaayinaa CCECC wajjin wal hubannoon hojjetamaa jiraachuu pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa Shimallis Abdiisaan himan. Dhaabbaticha wajjin sanadni waliigaltee mallatteeffamee jira. Zoonicha keessattis lafti hektaarri 2,900 dureeyyootaaf akka qophaa'es himameeti kan jiru. Dabalataa daawwan. Lafa hektaara 24 irratti labsiin kan hundaa'e abbaan taayitaa zoonii diinagdee addaa gadaa akka biyyaatti zoonii diinagdee isa jalqabaati. Abbaan taayitichaa zoonii diinagdee jalqabaa ta'e kana aanaa Luumee fi Adaamitti boqonnaa jalqabaan misoomsuudhaaf dhaabbata mootummaa chaayinaa CCECC waliin waliigaltee mallatteessaniiru. Qonnaa boqonnaadhaan kan misoomu ta'a. Jalqabarratti kan misoomu hektaara 3,115 kan ta'uudha. Amma waliigalteen keenyarraa kuni hektaara 1,000 jalqaba akkaataatti waliin misoomsuu dandeenyu dhaabbata kana faan. Dhaabbanni kun dandeettii qabu, kaapitaala qabu qabatee zooniin kunis immoo lafa qabu, kaapitaala qabu, bu'uuraalee misoomaa qabu qabannee waliin kan misoomsinu ta'a. Paartinarshippiidhaan yookiin waliigalteedhaan jechuudha. Lafa hektaara 1,000 kan misoomsun haa ta'u malee dabalataan immoo lafa hektaara 2,900 kan ta'u investoroota biyya chaayinaa affeerree akka isaan dhufanii misoomsan oolredi haal duree xumurree jirraa jechuudha. Zooniin diinagdee addaa gadaa sarara wal qunnamsiistuu biyyoota Afrikaa akka ta'uuf kan ijaaramu akkasumas miidhagina Itoophiyaa eegsisuun waliigaltee barreeffamaan ta'ee yeroo jedhame keessatti gochatti jijjiiruuf dhaabbanni CCECC humna guutuun kan hojjetu ta'uu hojii gaggeessaan dhaabbata CCECC himan. Itoophiyaatti zoonii diinagdee addaa isa jalqabaate akka Afrikaattis giddugalaa guddaa fi hawwataadha. Itoophiyaaf jireenya haaraa kan uumuu fi sarara wal qunnamsiistuu biyyoota Afrikaati. Har'a kanan waadaa seenu dhaabbanni keenya CCECC humnaa fi dandeettii qabuun maraa fayyadamuun yeroo jedhametti xumuruuf hojjeta. Humna dandeettii Itoophiyaa kan dabaluu fi carraa hojii hawaasa biyya keessaafis kan uumudha. Zooniin diinagdee addaa gadaa kaleessa yaadaan ture har'a barreeffamaan boorummoo lafa buusuun gara qabatamaatti jijjiirama. Waliigalteecha irratti ambaasaaddarri chaayinaa walitti dhufeenya biyyoota lamaanii kan cimsu ta'uu himanii jiru. Gama Itoophiyaatiin pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa Shimallis Abdiisaa yeroo dhihootti zoonii diinagdee addaa gadaa ijaaramee xumuramuun investoroota hawwachuun dabalata Itoophiyaa darbees addunyaaf faayidaa akka qabaatuuf kan ijaaramu ta'uu himan. Dhimmi ijoon yeroon qabnu gabaabaa waan ta'eef yeroo dhiyootti akka dhugoomu barbaanna. Sababni isaa Itoophiyaan ce'umsa diinagdee si'ataa barbaaddee waan ta'eefidha. Zoonii diinagdee kanaan alatti immoo diinagdee keenyaa ce'isuu hin dandeenyu. Gufuuwwan mudachuu danda'u maqsuun investoroota addunyaarra jiran hawwachuu barbaanna. Dhimmi biroon immoo zoonii diinagdee kana kan ijaarru naannoo Oromiyaa qofaaf osoo hin taane Itoophiyaaf, ardii Afrikaaf, darbees addunyaaf akka ta'uufi. Investoroonni qabeenya isaanii naannoo kanatti investi gochuun bu'aa argachuuf barbaadaniif zooniin diinagdee addaa gadaa humna guutuun kan simatuu fi kan gargaaru ta'a. Kanaafuu investoroota biyya keessaa fi alaa gara zoonii diinagdee addaa gadaatti affeerraani.
زوني دينغدي أدا غدا تيومسا إندستري دربيز فايدا كالتي مرا بياف كان غماتشو لأسجدامي كيساتو تيومسا إندستري كيسات بيا كينيا كيساتي دينغدي إن كينيا إندستري دان أكا غي فامو غوچو كيسات غي قدار تابات جنيان لما فامو هاريرو بيوتا لماني إنفسترو تبيوتا بروميسي غرغرا كيسا بيا چاينا كيسجران هر كيسو الأفجار يكون مور أبن يكون اتلاعات وان تيفي نوقف هكين يدمنه قبل إنفسترو تبقي يسقرا كين هر كيسو لفت كورا كيسو وان توف كناف جرا إندستري غرا كين يا أكني رفوف هواتشو كيسا تجيه قدرة تبعتها يجورا كنافو همنا كابيتالا همنا دنديتي جارسا كنا كنا في جرا أسجرو مو comparative advantage جور همنا نماس جور همنا جيتشو ورباد همنا جيران ورباد بدارن ويا سامريكاني سو ورباد كان والتفنن حالتين مسوم سودان دينو في أكاسوما سمو قدوغالا كنا الدنيا فان الدلدلان أكاتا تولتين ودان دين investmenti حالت تواجو دان دين وكان ودان دين سيسود أجاجو Hoggantoonni naannoo Amaaraa sadarkaan jiran gaaffilee hawaasaa deebisuuf hojjechuu akka qaban himamee jira. Gaaffilee hawaasaa daboo gochuun akkasumas immoo namoonni walitti bu'iinsa uumuuf dhama'an gocha isaaniirra of qusachuu akka qabanis waamichi dhihaatee jira. Tewodiroos Tola. Naannoo Amaaraatti rakkoolee nageenyaa yeroo adda addaatti mudataniin uummanni naannichaa kasaaraa fi gaagaama namoomaaf hawaas diinagdee laayyoo hin taaneef saaxilameera. Naannichatti humnootni adda addaa ololo sobaa afarsuudhaan naannicha giddugala badii fi gaagaama guddaa gochuun mancaatii qabeenyaatii fi aarsaa lubbuu hin malle kaffaluudhaaf dirqamsiisuu isaa hoggansi olaanoon naannichaa dubbataniiru. Sadarkaa pireezidaantii itti aanaa fi qindeessaan kilaastara dhimmoota bulchiinsaa Dr. Sammaa Xurune waldhabdeen amma naannichatti uumame nageenya naannichaa jeequrras darbee nagaa eegumsa raayyaa ittisa biyyaatis gufachiisuu irratti kan argamu ta'uu ibsaniiru. Ta'us uummanni naannichaa qindoomina raayyaatii fi humnoota nageenyaa waliin godhaniin nageenya naannichaa gara sochii idileetti deebisuun danda'ameera jedhan. Magaalonni naannoo keenyaa tokko tokko sochii idileetti deebi'aa jiru. Fakkeenyaaf Baahir Daar guyyoota lamaan sadan darbaniitti sochii hojii idilee isheetti deebiteetti. Hojjettoonni mootummaas hojiitti deebi'aniiru. Tajaajillis eegaleera. Magaalaa Gondarittis haalli jiru kan duraatti deebi'eera. Magaalota Dabra Maarqos Finota Salaamittis guyyaa kanarraa eegalee namni gara nageenya keessa turetti deebi'uudhaan jireenya isaa idileetti fufeera. Magaalota Dasee Kombolchaa fi Waldiyaattis haalli keessa turame rakkisaa ta'us amma uummanni naannoo isaa eeggachuu eegaluusaan gara nagaatti deebisuun danda'ameera. Dr. Sammaa Xuruneen gaafilee hawaasaa kamiyyuu goolii uumuudhaan deebisuun akka hin danda'amne yoo himan gaafilee hawaasa naannichaa jiran kamiyyuus karaa nagaatiin qofa gaafachuutu wayyaa jedhaniiru. Rakkoo hiikuun afuutii adeemsi balaa biraa uumuu akka mudachuu malu uummanni keenya hubachuu danda'u qaba. Kana yoo jennu gaaffiin hin jiru jechuu keenya miti. Gaaffileen kan turanii fi kan biroo hedduutu jiru. Kanas kan deebisu yookaan sirreessuun danda'amu goolii uumuudhaan osoo hin taane marii karaa nagaa fi waliigalteedhaan qofa ta'uu qaba. Kanas mootummaan naannichaa gaaffileen gosa kamuu haala nagaa qabeessaan akka furamuuf qaama kamiyyuu waliin karaa nagaatiin mari'achuuf qophii ta'uurra deddeebiidhaan ibseera. Gaafilee uummanni naannichaa qabus keessumattuu hoggansi naannichaa sadarkaadhaan jiru gaafilee ka'an karaa nagaatiin qofaa akka deebii argataniif hojjechuu akka qabanis waamicha godhan. Uummata naannoo keenyaa roga hedduun rakkoon kan isa mudate ta'uusaan hoggantoonni sadarkaan jiran hundi gara duubaatti osoo hin deebine du'a otoo hin sodaanne fuulleetti rakkoo jiran waliin qabsaa'ee gaaffileen hawaasaa karaa nagaan akka deebii argataniif hojjechuu qaba. Gaaffilee ka'an hunda dhaga'uudhaaf carraa kennee waan ofiin deebisuu danda'us deebisuun adeemsa qabsoo karaa nagaaf ga'ee qabdan hundaa akka baattaniif isin gaafanna. Qabsoon nagaa uummataaf goonuu amma yeroo kamiyyuu caalaa waan jiraniiru.
جباتيف كان بيكتني أكج من أنف كوبيستان كان جروف وامي تكون إيسا كيسو متونا نيشتي والأبدي ببلسو دافكانو جتن دابلين ميديا غوچا إساني تر أكار كاسا سابتانيف پريزيدنتي تيانا نانيشاكوني هو بچي سانيرو جرا كان تيس فايا دماني دل دالتو نيفي دوري يوني سيرانالا حواسا رامالا كفونا ناچو دافهو جيت جران أكا غوچا إساني كان راوف كوسا تانيفيس يادا چي سانيرو دابلين موتو ما تجاجلا حواسو ما كننيس لوغي في ركو بلچين ساتي نالا حواسا هنداف كتو ماتي تجاجلا برباچ سا أكا كنو كبانيس غافتانيرو غوتشي رايات سبيا هم مترا دباسوف تاسيفا موف لتمارغة تركا دربي جرمى دفو أكا هنجري همامي رايانت سبيا كان أب توف كاما سيرا بورا قدتي جرا توف كوفا كان جدن كولونيلي تي في والين ترماتا سن نانو أمارات ركونا جينيا أمامي دهو قدتشون غوتشا مقبالي سي رايات سبيا رترا وچون يالين داب سيسوف تاسيفا ماجرا چوي من غوتشي رايات سبيا هم مترا دباسوف تاسيفا مو أكا غوتشا بيه دي غوف تاسيفا مو داستران كايون نتر أبنف سيرا في هيرابيتي كامولي كيسا في ألا كامورا إيغو في إتسودا في رايان كون كاما سياسا كامو متي بارتين كامو كرا ديمقراطواتين درغومي غرا آنغوتي يودو فيدا كان تجاجلو سانان ألغرو كرا سيرا كابيسا هنتانين كان دفو ني إتسا ني ديبسان كانافو إسان أمو كان ديگودا كان إسان بربادن كولونيل علمايوت اواق اكجداني تيك امولي ميديا سارت اودي فنو سوبان هواس برجاجي سوفيالن ميديا لين اودي فنو هبنو قدسان يرودا يرون هواس برانغهون غوچي ساني راد ابسسو قبون وامتديسن تقالا يسلم كلاك اسرائيل يميكفلو مساعدنت كراز بفيت ليز يملون نغر ولي غلان ميديان رايان تسبيا ارساني بياف كفلو اوف درسا اومتاف اكدابتو اسنس اومتاف وبنو موقبدو نوتس قرار غنتي حواسا حبچي سودا رايان كون اومتاك يسابي كاندابتس اومتافيدا اومني نغان باي نغانا كغلوف ميسومني اكا عريفتو فيدا برنوني في وانتوندو كانغوتموف نوتي نغينيا يسا يو اكسس نيفيدا اومني امو كانو بچو كانقبو قراوان اددار تين ميدياليس هاتو غما هو غنتو تكينيان يفتيو بچو كبا امن تاجر اون كبا ايثيوبيان هاريرو فيليبينز ولين قبدو چمسو فدي قباچو فيليبينز تامباسادر ايثيوبيا امباسادر دسي دلكين هيبسن امباسادر تشي طليامو دمساني بريزيدنت فيليبي رومولدز ماركوس جونياريف ديسانيرو ايثيوبيا اندلدلاف انفستمنت هيدبلتي دميلي غرغراتوم سامببلسو فيلنو وندراچو هيمن ايثيوبيا فيليبينز ولين هاريرو غما گودينه ميسومان دلدلافي اندستري موطنو ولججرو اكبر باتوف هاريرو غم لميج امسوف كان هجة تنتول همباساتر چيكان ايران پريزدانتين فليپين رومودال ريموالدي ماركوس جونيور كما سانيتين بيوني لمن هاريرو سانيج امسوف هجة چوك ابودا كان جدن بيوني لمن دلدلا تكنولوجي في دميلي برون تومسك ابن ببل اسوف ترى وندراتشو في هاريرو امت بيو تلماني قدسون اكاك ابن پريزدانتي چي هموي ساني تجاجل دوري توبيا غباسيرا ayani ashanda dud amanti fi ada kenya bon sate to kuma kenya timsu fi dande tidinagde gudda umuf tarata uqabatan hoganan bulchin seyrona no tigray obogetacho redda obogetachon kana kandubatan waltaddi mari tv tigray qopeserastawun imame motuma nanicha tigray ti negagutu fiduf akasumas lemilen qesani rabuqan garagande isani ta akadebeni fojetcha jiracho de kaniman ايثيوبيا امباسادر راشا ايفغيني تاريكين هوجي غغيسا اولانا اي بي سي فسها يتاغسولين كومبلكسي ميديا كوربوريشن بروكاستينغ ايثيوبيا داوتن امباسادر تشي داونا ايساني رتي اي بي سي ان تكنولوجي امياتين كومبلكسي ميديا ايجاروسا ارغو ايساني همن بكيكون بريدا في هاوتافي هوجي ميديا في ميجتا تاورا كانسان همن
أبت أكنا إجارون قفتي قهامي تجدن أمباس هدرتشي قبي يفويا أن هواساف جيسون إبسي إررا أكا إغامون كانسانو بچسن أمباس هدر إفغين تاريكين راشا في تيوبيان هاري رو دبلوماسي وغوتن إبتو كوفريك دميشن أوليف قابو راشان دمي ميديا كيساتيس ولترفين كانا غوچو فيديا كاقبدو لكانسان دوبتن كانا مليس بيوني لمان هاري رو إساني دمي بروتين جمسوف يرو كمي يتعلا ولين هود تا كجرن أمباس هدرتشي هما نيرو ودين شوا لت اتجراتوني انا اجري لغني اواش غوتي دمبلون كيفي قبيني اساني را 1 ميد اف دي غرسي اك تاسفموف غافتن ميدمني بلالولا كانا دقبي همنا انا في غدين قوفان فروم 1 هنتانيف قامن دمي لالتو مرتو اك برمتوف بولچينسي ان تافي بوسانغونفا غدنيتشا وامتد اسنجرو مختار عبد الله دبلت ساقنديسير غوتينسا لغا واشين ولقبته بلالولا لميلي نانو سلولا لغي تشاجراتن رغو قبينيا يدو بربدي ساجرام بلانكون وغوغان وقتي غننا ردي ديبين كمودة توس لميلي نانو تشاجراتنف دي غرسة بطلا غا انتاني كنون الاتي فرماني واراكين نمينجروم براكنا جلقبا باتي هغيا لغنيا واش غوتي بوچابسون بلان دقابسيس غدنا شواليطا آنا اجري كيستي لميلي غندو تجاكي سجراتن ران ميدا كنجيسي وتو غند توكو امو غوتوم ماتي بوكس سيرام لميلين بلالولا كانان قبيني ساني بربداي لبو فيفي ماتي ساني بشان الرابراروف جراقا كانجران توس دي غرس موتو مافي دابلي كاني اكاي سان دقبو غافتنيروم لفتكوني ديو دغرو ترتي ساتي لماتن ديمير في موجا كانا قبدي تشودا اما بشان كون ارغا انغلي بيان سي نانو توربيتيف ديمات تشودا اتين انغلي غرملي ماتي ركته كون اما غوت رتري كان غني دبنا جرام موجا كو اكتن تفودو دبي اركنو arrakno bishan kana kaysan bayani dufe dura kat jarsi jartin da daban hori mali rakate jira namni baye rakko kaysa jira qallaba nu daksi fanni qallaba sanyate jira da kuda ini imbu kay fama doire imbu ka tortore amma lale ran amma ofiki yaychu amma asambule me da kayna lale won jeru da kun imbu bulame imbade yi minana ni sanyi da qobaye yi jolle ki yent imbu chejere ya da sankabu yi wate wante hawatesan nyate rajechara lamilen anichatti qefi qabeni sani bishan injala nyatame kuma sadifi dibasaddeti oltan yiroma gara dandit bahun lafa mijata intane fi dawun qabne rakubatani jirum duga yeles wonenya tunqabtu jaban re ndanda amma jaban akakenya jaban kuni osineti simama galgaladin eina hati yeles injirati yeles injirati tinno baye budatirna katresar ana kajarsa kana kajarti tis dugma musanuma izan qorrivit inno jamaa rega naga kenya bum tinno qorosin dandeenya warne jaarsa jaartina ma isaan dandeenya cha ufata dabani rako khada fiya aga matti lamile kanenif de garsi busan gonofa oromia dese daku kuntala dibbalama yoto godinni shawali tafi anan ejeres de garsa gatay esa jiratanis gahamitim hundi tari betaletti qaqabu ndendenye hawasni kun akumar gitan bishan kulkullu len qabochu da bishan kun hawasni kun kan qabu hand pump da hand pump sa ni qabu mo bishan qorawate ti galerachu da kanaf bishan kulkullu dugul len qabu antef qamni nanno bishan kanatti de garsa tasisi yojrate yoto qaqabe gari da akkuma argitani mo hawasni kun qonnaan bulaan kun kan ittiin jiraatu lafasaa qotate maatiisaa jiraachisaa waan biraa farkaan qabu jechuudha jiroof jireenyisaa waan maatiisaa ittiin jiraatu gara fulduraatti waan ittiin jiraatu lafa qoteeti lafa hektaara 107 fi 1107 fi 56 qabu keessaa lafti hektaarri 1564 kan facaafatan akkuma jirutti bishaanii nuuf fameeraa jechuudha sanyiitti baasaniiru xaawootti baasaniiru waan ittiin jiraatan illee hin qabaatan jechuudha fulduratti kanaaf qaamnitti yaaduu qabu biiroon qonnaa oromiyaallee ammas hojiin dubartootaa fi daa'imman akkasumas manguddoota bishaaniin marfaman bishaan keessaa baasuu cimee akka itti fufuu qabuu fi dahoon qubannaas akka mijatuuf gaafataniiru. Kan gara sirraan daakaniitirree kan dhufan jiru erga sanaa immoo doonii yookiin fi yaaballi dhufee isa gara ijummaatii dadhaboo gara kanatti fiffidee ijoollonnis isaan dudhufanii guyyaa kaleessaa isaan guuraa oolanii har'ammoo iyyuu namni amma maatii dadhaboo mana keessa taa'u gootirra bu'u bishaan mana keessa guutee. baiddote cuma dabe namiddote boka to dabe ko tirata urre nam heddo jira mu marre cuda yero kana kun du kanifa no efa kun ko ko ke chafa chi se tum ba kawal mar chi se ko ko mar ga tana ke chafa
hanqullaa yusuf jira argatin balaa lolaa kanaan miidhamaa lammii leencinatti hanqinni nyaataa beelladootaas mudataa jira. Humna aanaati waan na gochuu qabnu sana itti deemaa kan jirruu fi gochaa kan jirrudha. Hojichi immoo waan nama ta'ee jiru kun walii galatti uummata amma kanaa buqqisee waan na jiruuf humna aanaatiin ol waan na ta'eef qaamni godinaallee qaamaan dhufanii argamanii jiru jechaadha. Koreen guyyaadhuma jalqabaa sana koreen dhufee akkuma bariitusaa dhageenyan galgala isaati kan cabsee bariitusaa akkuma immoo dhageenyan koreen godinaas. Koreen aanaas dhaqnee dhimma sana adda baasnee akkaataa inni itti bahuu danda'u sana jalqaba baraaruudha waan ta'eef lubbuu baraaruudha waan ta'eef namni akka hin duune lubbuun nama akka hin baane gochuudha waan ta'eef sun ta'ee jira jechaadha. Rakkinichi wagga waggaan mudachuun dursee kan beekamu ta'us hojiin lammiilee kanaaf fala waaraa kennuu hojjetamuu dhabuun lammiilee naannicha jiraatan ammas aarsaa kafalsiisaa itti fufeera. Dhimmicha irratti ETV waliin turmaata kan taasisan daayireektarri kominikeeshinii Busaa Gonofaa Oromiyaa Eldaanaa Suleeyman biiroon isaanii deeggarsa hatattamaa yeroof hawaasa biraan gahuuf yaalameera kan jedhan. Haa ta'u malee deeggarsi namoomaa dhiyaataa'ee jiru gahaa miti haga danda'ameen rakkoo kana furuuf ammoo koree teekniikaa hundeessuun deeggarsa bu'uuraa dhiyeessuuf hojjetamaa jiraachuudha kan himan. Koordineeshin tiimii kan jedhamu jira koree teekniikaa. Naannoo irratti jiru biiroo qonnaa, biiroo bishaanii, biiroo jallisii, biiroo fayyaa, biiroo horsiisee bulaa, Busaa Gonofaa waliin ta'aniiti tiimii bobbaafnee rakkoon jiru maal akka fakkaatu akka sirriitti xinxalanii deebii hatattamaa akka kennamu gochaa jirra. Tiimiin bobba'ees achirraa odeeffannoo arganneerra. Tiimiin ammoo Busaa Gonofaa irraa ammoo tiimiin deebii fi deebisanii dhaabuu. Deemaniit odeeffannoo sirriitti funaananii nuuf fidanii jiru. Garuu hamma ammaa harga rakkoon kun qaqqabee guyyaa lamaan sadiidha. Guyyuma dhageenye sanattidha kan midhaan geejjibsiisuu jalqabne. Soo wantoonni amma achitti gahan gahaadha miti dhugaadha. Waan amma manni gaafachaa jirus nan beeka. Soo amma akka rakkootti nutis kana addaan baafne rakkoo bishaan dhugaatii akka jiruu fi akka battalumatti bishaan dhugaatii akka deemuu qabu nutis ilaallee jirra. Sanammoo biiroo bishaan faana bishaan akka geejjibsamuu danda'u tiimiin isaanii akka bobba'u isaan faana odeeffannoo walii qabnaa kan jedhu kaasufame. Rakkinicha waaraan furuuf hojii ministeera bishaanii fi anniisaa eegalamee jiraachuu kan eeran daayireektarittiin hawaasni naannichaas haala qabatamaa jiruu fi jireenya isaa karaa balaaf hin saaxilleen gaggeeffachuu qabaadha kan jedhan. Akka ministeera bishaaniitti immoo kana irratti furmaata waaraa hin kenna jedhanii kan yaadanii poolisii bafar zoonii yookaan ammoo hammam bishaan sanarraa fagaachuu qaba uummanni kan jedhu sana poolisii sana akka hojjetaa jiran ganaa yaadirmeerraa akka jiruudha kan isaan nu kaasanii garuu keessattuu gama uummataatiin ammoo haala jiruuf jireenya isaa dafamee yoo rakkoon sun amma hin beekama roobni yooma akka dhufu. So yeroo sana yeroo dhumaaf bakka sanarraa bakka fooyyee qabutti evakuate yookaan immoo bakka jijjiiruu akka qaban. Maaliif kuni waan uumamaadha waan ta'eef tilmaamadhaan hamma nagaa jennee qabachuu dandeenya garuu exactly kanadha kan ta'u jennee yaa'u himuu hin dandeenyu garuu sana keessa immoo akka Busaa Gonofaasitti adadumaan odeeffannoo sirriitti hordofaati odeeffannoo sana immoo uummataaf biraan gaha uummanni immoo akka uummataatti bokkee sanarraa yeroo dhumaafi. Bakka fooyyee qabutti akka ta'u seektaroonni immoo wantoonni hojjetamuu qaban immoo gama mootummaatiin akka hojjetamu hubachiisuudha hojiin keenya yoo immoo balaan qaqqabe battalumatti deeggarsa kennuun maandeetii keenya jechuudha. Itoophiyaan qabeenya bishaanii qabdu bu'aa dinagdee fi siyaasaaf oolchuuf imaammata qorannoo irratti hundaa'e qopheessuu akka qabdu hayyoonni yuunivarsiitii himan. Xiyyeeffannoon mootummaan dammichaaf kennaa jiru cimee itti fufu akka qabus kan isaan himan Mangistuu Akkumaan dabalataa qindeesseera. Itoophiyaan qabeenya uumamaan biyya badhaatu taatu hanga ammaatti qabeenya qabdu kanarraa fayyadamuu hin dandeenye. Qabeenya uumamaa biyyattiin qabdu keessaas bishaan isa tokko yoo ta'u dogoggorootaa fi hubannoo dammicha irratti jiru gadhaanaa ta'uu walqabate biyyattiin hanga ammaatti faayidaa malu argachaa hin turre. Hayyoonni yuunivarsiitii ETV'n dubbises yeroo ammaatti mootummaan qabeenyaa bishaanii misoomsuun annisaa fi bakkoota bashannanaa taasisuu fi hojii bal'aa hojjechaa jiraachuu himuun kun immoo bu'aa caalmaa argamsiisuu fi saayinsiidhaan deeggaramu akka qabu dubbatu. Humna annisaa ibsaa maddisiisuu irratti piroojektii hedduu maallaqa hedduu baasee hojjechaa jira jechuudha. Lagni hidha Abbayyaa qabeenyaadhuma keenyaan
humnu makenyan kan hojjetamaa jiru haa ta'u iyyuu malee kan birootis baay'ee haga koyshaatti gibee tokko lama sadii jedhe jaha walitti aanee hojjetamaa kan ture qabeenyaa guddaadha. Kun biyya keenya qofa osoo hin ta'in Afrikaa guutuu tajaajiluu danda'a waan ta'eef sharafa biyya alaatiis fiduu danda'a waan ta'eef qabeenyaa kana yoo sirriitti mala saayinsaawaa ta'een itti fayyadamne waan guddaa biyyattiin keenya biyyi keenya itti fayyadamuu dandeessu waan ta'eef. Humna bishaanii qabnu kana riisoorsii bishaanii irra jiru kana akkaataa itti fayyadamuu dandeenyu tokkoffaa akkamitti fayyadamnaa hin jiru sunis qorannoo barbaachisaa kan biraa gizee itti fayyadamnu immoo koomuniitiin addunyaa kanarra jiru akkamitti andistaandii nu gochaa jira. Bakki tokko tokkotti arroon galii koominikeet godhanii horatanii uummata isaanii garan taaneetti oofan waan jiruuf miidiyaa adda addaa irratti dhufanii horatanii akkuma kabajamuu Mohaammed Alarisfii ambaasaaddar Ibrahiim fa'aa hojjechaa turan kana piroofeesar Makonnin Ayyaanaa fa'aa hojjetan kana afaan adda addaatiinis miidiyaa adda addaa irratti dhufanii horatanii addunyaa kanarratti biyyi kun humna qabdu kana riisoorsii qabdu kana qabeenya qabdu kana bifa biyya biraan miineen uummata biraan miineen akkamitti itti fayyadamuudhaaf karoorfattan jiru kun sirriitti beekamu waan qabu. Yuunivarsiitonnii fi dhaabbileen barnootaa olaanoos hanqina humna namaa dammichaa mul'atu furuu irratti xiyyeeffannoodhaan hojjechuu akka qabanis hayyoonni kunniin dhaamaniiru. Bishaan irratti humni namaa nuti qabnu baay'ee xiqqaadha. Gibsi wajjin oolaallee, Sudaan wajjin oolaallee, biyya kaan wajjin oolaallee nama baay'inaan. Wanni isaa qulqullinni isaa kwaalitii isaa ga'umsa isaa eegsifnee barsiisuu qabna guddisuu qabna namoonni kun immoo kanarratti hirmaatanii akkaataa bishaanitti fayyadamu kanarrattis sirriitti hojjetanii biyyattii kana gargaaruu kan waan jedhuun kaapaasitii biildiing huumaan riisoorsi diivelopmentiin murteessaa waan ta'eef kanamoo waan hojjetan yuunivarsiitota waan ta'eef yuunivarsiitonni ministeera wajjii walii galteedhaan kanarratti xiyyeeffatanii hojjechuuf. Mootummaanis ta'e hayyoonni qabeenya biyyattii kana guddina dinagdee biyyaatiif oolchuu fi hojimaata qopheessutti dabalataanii rakkoowwan siyaasaa mudachuu malan maqsuu irratti hojii dippiloomaasii cimaa hojjechuu qabus jedhan. Gara fuulduraatti lagoota keenya qabeenya nuti qabnu kana bishaan irratti akkamitti itti fayyadamna efficiently effectively akkamitti itti fayyadamna mirga gama biraa odoon dhiibina hin jedhu sun sirriitti ogeessotaan bifa deeggarameen saayintifikalii dhiyaatee poolisiin adda addaa bayee itti fayyadamuu irratti hojiin gama ogeessotaatiin hojjetamu isa guddaadha. Itoophiyaanis yeroo ammaa kanatti rakkoo jijjiirama qilleensaa qabeenyaa bishaanii biyyattiif yaaddoo ta'aa jiru furuuf duula ashaaraa magariisaa eegaltee waggaa waggaadhaan hojii gaarii hojjechuu irratti argamti. Jiraattonni magaalaa Naqamtee fi magaalaa Mattoo akkasumas hawaasni godina Gujii Lixaa gocha finxaleessummaa naannoo Amaaraatti raawwatame kan balaaleffatan ta'uu fi tarkaanfii mootummaa fi raayyaa ittisa biyyaa kan deeggaran ta'uu himan. Jiraattonni magaalaa Naqamtee fi magaalaa Mattoo akkasumas hawaasni godina Gujii Lixaa haala yeroo irratti mari'atan. Gabaasa bulchiinsa magaalota lamaanii fi godina Gujii Lixaa Abaayyoo Kafanii qindeesseera. Marii nageenyaa haala yeroo irratti magaalaa Naqamtee ta'ame irratti kutaaleen hawaasa magaalattii garaagaraa gocha finxaaleessummaa finxaaleessitoota naannoo Amaaraatiin raawwatame kan balaaleffatan ta'uu ibsaniiru. Tarkaanfii mootummaan olaantummaa seera kabachiisuuf fudhatus ni deeggara jedhaniiru. Nuti immoo deeggarsa barbaachisaa ta'u hoomaa waraanaa keenya biras dhaabannee dhimma kana hin balaaleffannaa. Mootummaanis tarkaanfii fudhachuu jalqabe kana cimsee itti fufuu qaba jenna nuti. Akeekniif kaayyoon isaan ittiin adeemanii isaanumaan galaafata malee uummata kan biraa waa tokko iyyuu hin godhu. Gochi isaan amma raawwataa jiran kun gocha gaarummaa qabumini gocha farrummaati. Gocha nuyi balaaleffachuu qabnudha. Nan balaaleffadha isa gootan. Raayyaan ittisa biyyaa kan biyyattiiti. Humnaanii arati kiiloo gallee. Abbaa biyyaa biyyarraa buufna jedhan kana baay'een balaaleffadha. Abbaan biyyaa ilma abbaa gadaadha. Ilma haadha siiqqeedha. Nuti coqorsa baatee bokkuu qajeeshee jifuu qajeeshee eebbisee biyyatti kenna. Waajjira paartii badhaadhinaa magaalaa Naqamteetti itti gaafatamaan damee ijaarsaa obbo Chirinat Argaa'uu fi kantiibaan magaalaa Naqamtee obbo Misgaanuu Tulluu finxaaleessitoota naannichaa alaa keessa wal ijaaruun mootummaa fonqolchuuf carraaqa jiraachuu ibsaniiru. Haaluma wal fakkaatuun marii nageenya magaalaa Mattuutti adeemsifame irrattis gocha diigumsa biyyaa finxaaleessitoota naannoo Amaaraatiin raawwatamuu kan balaaleffatan ta'uu fi tarkaanfii mootummaan fudhatamaa jirus kan deeggaran ta'uu jiraattonni magaalattii dubbataniiru. Ammatummaan keenya ammatu qabnutti naan garuu ammatummaan keenya sinafa. Rakkoo gara biraatti deemuu danda'a. Inni kun beekamuu qaba.
akuma waggaadi bafintama barre sana biyyatti kana irratti tabannichuun hin danda'amu. Jara kana gorsu akkuma silachi irraa jedhame yoo gorfamuu didanoo maal ta'uu mootummaatu beeka. Kantiibaan magaalaa Mattuu obbo Girmaa Taarreqanyii fi akaadaamii hoggansaa naannoo Oromiyaa irraa obbo Abarraa Olaanaa gocha finxaalistoota kanneen uummatni dura dhaabbachuu akka qabu ibsaniiru. Araat kiiloo qabannaa Itoophiyaa ishee durii sana deebifnaa riistii abbaa keenyaa deebifnaa jireetu ka'e. Egaa rabbisiin itti ilaalu araat kiiloo akkinitti qabatu samiirra dhufamoo lafa keessaa uree akka bishaanii achi ol ba'amoo amma kanallee humna yaaduu hin dandeenye jechuudha. Araat kiiloon eenyu marfamee jira? Eenyu marfamee jira araat kiiloon? Oromoodhaan. Burjaajii uume kanaan immoo gochaa suukaneessaa darbee darbee raawwachuu fi shakkii hawaasa gidduutti uumuudhaanii gochaa gurguddaadha kan inni raawwatu. Waraana achitti gaggeessu caalaa immoo waraana diinagdee amantaadhaan akka namni wal dhabu garaagaraa gochuudhaan immoo biyya kana keessatti akka namni diigamu gochuudhaaf sochiinsanni jalqaba. Jiraattonni godina Gujii Lixaas marii haala yeroo irratti mari'ataniin gocha finxaalessummaa finxaalessitu naannoo Amaaraa kan balaaleffatan ta'uu ibsaniiru. Tarkaanfii raayyaa fi mootummaas ni deeggara jedhaniiru. Biyyi tuni biyya garaagarummaa qabdu biyya garaagarummaa qabdu san tokkoomsitee tokko gootee waliin bulaa jirtu waan ta'eef amantaa tokko aadaa tokko afaan tokko Itoophiyaatti gochuun hin danda'amu. Garaagarummaan yaadaan jira. Garaagarummaan aadaan jira. Garaagarummaan amantaan jira. Garuu garaagarummaa kana wal kabajjee tokkummaa Itoophiyaanotaa bifa ibsuun ta'a waan ta'eef dogongoraa ilaalcha dogongoraati waan ta'eef tarkaanfii yeroo ammaa mootummaan fudhachaa jiru mootummaan obseera. Ani akka namaatti kaasa akka dhuunfaa kiyyaatti jechuudha. Mootummaa obsi yeroon isaanii kenna haga paarlaamaa mootummaatti aangoo dhiisaa hidhanee irratti dubbatanu dimokiraasiin kana caalan jiru. Mootummaan sirriidha jalqaba obsee ture. Obsee mariisisee jira. Wanta godhuu qabu hunda godhee jira. Yaalee jira. Kanaafuu tarkaanfii yeroo ammaa fudhatamaa jiru kun tarkaanfii sirrii fi tarkaanfii jajjabeeffamuu qabu jedhee yaada akka nama tokkootti. Cina mootummaa keenna hin dhaaban. Tarkaanfii sirrii fi cimee itti fufuu qaba. Tarkaanfii kana mootummaa qofa don ta'in nullee waan qabnu yaadaan gochaan waan cufaanuu cinaa isaa dhaabbachuuf qophii jechuudha. Mootummaan bakka ifii mootummaa ta'etti qaama kamuu ka alaalle ta'ee ka keessaallee ka isa dhiibu kamuu jechuudha. Ifirraa faccise injifatee ifiin jala bulchiisaa fi mirga guutuu qabu. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa ETV Afaan Oromoo irraa oduu sa'aatii kanaaf simbiraan gahaa jirru. Nu daawwachaa jirtu waan ta'eef irra deebiin galatoomaa jecha gara oduu maddeen alaarraa arganneetti kan ceenu ta'a. Indiyaan guyyaa bilisummaa waggaa 77ffaa gita bittaa Biriitaaniyaa jala bilisa itti baatee sirnoota gara.